الرحمن الرحيم. Haya. وينبغي. Usaa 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 jaa jirra. Afaanin usaadhaa jaa jirra. Gaariidha. Wayanbagii. وينبغي. Ni barbaadamaaya. لكل راغب. Gaarii axalabu jechuudha. Alaa wajhi wujuubi ka jedhan kana gaariidha duuba yaa'i takkaa'uu karaa wanni walaan alaan baqi lirrahmaan an yattakhidha walada sanuma jedhan akkasii dubbiin kakkanaati bakka lamaan kanatti seena bakka dhoorga fi bakki sun hogguu waajiba taatu yaa takkaa'uu wayanbaqii ni barbaadamaa. لكل راغب. Cufa isa kajeelaa ta'eef ni barbaadamaaya. في الآخرة. Aakhiraa keessatti cufa isa kajeelaa ta'eef ni barbaadamaaya. أن يعرف. Beekutu barbaadamaa fiya. هذه الأحاديث. Haadhiil ahaadiisa. هذه الأحاديث. Hadiisawwan tana beekutu barbaadamaa yaa'i. Irratti waajiba irratti waajiba yaa'i. وينبغي ni barbaadama لكل راغب cufa isa kajeelaa ta'eef في الآخرة آخرة keessatti cufa isa kajeelaa ta'eef ni barbaadamaaf yaa'i أن يعرف beekun duuba هذه الأحاديث hadiisawwan tana beekun yaa'i. Dirqamaa bara. Haa yembiqaa kanaatu maadiin qabu warri garii ja'a maadiin inbaqaadha je'ee baase jedhan isa shaafiin. Karuu wajiin inbiqaa kana waa waajiba ta'e keessatti ka'aa takkaa wantoota dhoorgamaa ta'e kan haraam ta'e keessatti ka'aa halaal hin taane jechuudha. Kana kaasaa jiran bal'inaan gaa amantarraa lugaa kaasaa jiran kana. Reefu sii kaasatin jira. وما ينبغي للرحمن illee jedha Qur'aan. وما كان وما كان الذين آمنوا للنبي والذين آمنوا يستغفروا للمشركين جاء وما كان bakka hedduutti jedha akkasan. Haayya isiin sunii fi inni kun tokko. وينبغي ni barbaadama لكل راغب cufa isa kajeelaa ta'eef ni barbaadama في الآخرة آخرة keessatti kan kajeelaa ta'eef ni barbaadama أن يعرف. أن يعرف. Beekuu ni barbaadamaa fi. هذه الأحاديث. Hadiisawwan tana yaa'ii. ما اشتملت عليه. 40 tana jechuu isaati waya 40 bichaa'u yaa'i wanti duuba fi gartanii gaariidha. Itti hidhamee 50 godhames jiraa mire sanii olittis jiraa bara. Ijoo jechumaa fi bareechee irra kaasuu barbaade malee. Maaliif jecha barbaadamaa fi لما اشتملت. لما اشتملت. Waan marsiteef jecha duuba. عليه. Maa san irratti kan marsiteef jecha hadiisawwan tuni duuba. من المهمات. Waan duuba hadiisawwan tun irratti marsiteef jecha barbaadame isaan irratti. Ay kulli raaqibaa kana irratti waajiba taayaay. Waan hadiisawwan tuni marsiteef jecha wanni duuba hadiisawwan tun irratti marsite duuba maalirraa latee من المهمات. المهمات. Wantoota nama yaachiftuu taaterraa tani taate yaay. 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 واحتوت عليه. Reefus لما اشتملت gee ammas واحتوت jaa. Dubbuma takka beekaa talaantalee gadi jabeessa kalaamni Khaaliqatti sakkanuma. واحتوت ammallee waan marsiteef jecha yaay. عليه. Muhimmaanni kun waa'ee gara toohidaa ilaalchisa. Waa'ee hundoowwan amantaawwan islaaminaa guutumatti ilaalchisa je'aa jirra. Haaya akkasani. Ammallee jechuun واحتوت waan marsiteef jecha alee maa san irratti hadiisawwan tuni waan marsiteef jecha wanni isiin irratti marsite reefun tana من المهمات jenne wantoota nama yaachisaa ta'e irraa kan ta'e jenne amma immoo من التنبيه. من التنبيه. Waan nama dammasurraa kan ta'e duuba. Nama dammassurraa kanii ta'e, wantoota nama dammassurraa kanii ta'e yaa'ee. على جميع الطاعات. Cufa qaalii Allaa godhu irratti kareebun tanaa yoo waa'ee tawhiidaa goone, waa'ee ilaahiyyummaa fi nabawiyyaa jennu sanii fi waa'ee maleekotaa fi waa'ee qadaraa fi waa'ee guyyaa akhiraatii fi waa'ee guyyaa qiyaamatii fi duuba akkasii kana cufa yoo nuufi goone yaa'i kuni duuba jechuudha. Alaa jamii xaa'ati, cufa duuba qaalii Allaa godhu irratti waan nama dammassurraa kan taate wanni isin irra marsite yaa'i. وذلك. Marsuuni hadiisawwan 42 sanii gaa keessatti 40 bichaa miti jenne, zaahirun. وذلك ظاهر. Wazaalika, marsuun suni duuba ظاهر. mul'ataadha yaa'ee. لمن تدبر. Liman tadabbarahu, nama isa gadi lallaale mul'ataadha yaa'ee, nama duuba isa gadi lallaale mul'ataadha, duuba nama duuba isa gadi lallaale mul'ataadha yaa'ee. وعلى الله. Ayyee, gaariidha. وعلى الله jechuudha, Allahuma qofarratti yaa'ee. اعتمادي. Irkatuun kiyya duuba irkatuun kiyya Allahuma qofarratti yaa'e, irkatuun kiyya Allahuma qofarratti yaa'e, irkatuun kiyya Allahuma qofarratti yaa'e. Fuulduratti wastinaadii jee ka kanaa wal fakkaatu dhufa. Maal goona? في جمع هذا الكتاب goona. Kitaaba kana wali qabuu keessatti, arbaciina kana wali qabuu keessatti irkatuun kiyya Allaha qofarratti. وإليه, garuma Allah qofatti maasi. تفويضي. Irkifatuun kiyya, irkifatuun kiyya yaay, umuura kiyya irkifatuun kiyya isumarrattiin irkadhe, isumarratti irkifadha yaay. واستنادي. واستنادي jechuudha, irkatuun kiyya siyaayi, irkatuun kiyya sirratuun kiyya siyaayi. Reefu في جمع هذا الكتاب jenne. Haay, irkatuun kiyya kaboodaa kana haaya gaari في جميع أموري goona, cufa haalawwan kiyyaa keessatti. Takka في حفظ نفسي jenna, lubbuu tiyya jechuudha wantootan ta'an irraa dhorguu keessatti. Takka gartee في جميع haaya أموري, cufa haalawwan kiyyaa keessatti. Kaduraa immoo في جمع هذا الكتاب jenne. Tafwiinni silaa irkifatuudha malee irkatuudhaa miti. Ka irkatuu ta'ee lamaa wal dhufe kan akkatti addaan baafne jechuudha. واستنادي, irkatuun kiyya siyaay في جميع أموري keessatti yaay. Takkaa في حفظ نفسي, lubbuu tiyya tiksuu keessatti yaay. وله. وله الحمد. وله الحمد. Allahuma qofaa fi faaruun duuba ayyee hamdii jechuun الثناء على الله yaay ayyee على جهة التعظيم والتبجيل jansan yaay. وله الحمد, faaruun duuba Allahuma qofaa fi hamdii fi sanaani tokkuma, madiidhaajii tokkuma aayya. Muhammad ibn Abdul Wahab xiqqoo addaan godhuudhaaf waan gabricha keessatti gaa sunniin isaa jirtuu fi kan jirre je'eeti addaan qabuu barbaada inni. Wanni addaan qabuu barbaaduuf hin jirtu jenne, hadiisatti seena jira, bareecha seenaa jira. Haaya, sadeenuu tokkuma yaada jedhamu qabna. Wasaayya وله الحمد, faaruun Allahuma qofaa biyaayee. والنعمة. والنعمة. Qananiinin Allahumaa fi qananiilleen Allahumaa fi jechuudha, qananiin jedhamtu. Qananiin maal jenna? Mahamadu aqibatu haa jenna. Waan booddeen isii faarfamtu kana jechuudha. Aayya ni'imaa kana jechuudha. Qananiinis Allahuma qofaa biyaayi, isumaan nama qananiisa duuba inni tokko way nama qananiisuu danda'a yaayi. وبه التوفيق. وبه التوفيق. وبه التوفيق. وبه Allahumaani duuba. التوفيق. Gaatamsiifamuun Allahumaani yaayi, gaatamsiifamuun Allahumaani yaayi, gaatamsiifamuun Allahumaani yaayi, gaatamsiifamuun Allahumaani yaayi. خلق القدرة في العبد على الطاعة illee ni jedhani. توفيق لغة جعل الإنسان موافقا للأسباب jaa. Hayyee, gaatamsiifamaa nama godhuu qaalinni yaayi. Wasilaahan jechuudha khalqul qudrati fil abdi ala xaa'a nima jedhan. Haay Allahumaa ni gaaxamsiifamuun jechuudha. Wama tawfiiqii illaa billaahi jeena ishee gaaxamsiifamuun Allahumaa ni yaay. Innummaan nu haa gaaxamsiisu duuba haqa jiru karaa sanirra Rabbi nu haa kaa'u yaa'ee ta'a sanirra tawhida sanirra. Tiffamiinsilleen Allaahumaani yaa'i. Tiffamiinsilleen Allaahumaani yaa'i. Tiffamiinsilleen Allaahumaani duuba. Tiffamiinsilleen Allaahumaani yaa'i. Tiffamiinsilleen Allaahumaani duuba. Tiffamiinsilleen Allaahumaani yaa'i. Tinfamulleen Allaahumaani yaa'i. Luqata mutlaqul hibzi jee. Wa shar'an al hibzu jechuudha. Min ashay'i ma'a istihaalati wuquu'ihi min al-ma'suumi ja'a. Baa jiru warra dursan tokko kana warra manxiqaati warra ashaa'iraa kanatu kana godhata. Amma nuti gabaabdu seen. Tifamiinsi alla ismatun kasaa'irul malaaka waajibatun wa faadalul malaa'ika. Inumaaf jira. Saba wanni maraatteen jawaab. Haaya Tiffamiinsi Allaahumaani. Allaahumaatu gabricha tokko tissaa jechuudha. Akka rakkoodhaaf hin saaxilamne addunyaa fi aakhiraa keessatti isumaatu haaya nama tissaa jechuudha. Hanganumaan gabaabduun irraa dabarta malee wantoota ambiyootatti amanan keessa ismaan nayxu nuti. Nuti waa meeqa nayna? Waa meeqa nayne? Waa 11mi? 11n sanirratti idaatee 12 wayi goota ismaa tanaan hin gootu. Haaya ammas hoo haaya duuba bu'ura amantaa islaaminaa jahan haaya daa'ima jechuudha gaammaan tana jechuudha haaya ammas jechuudha islaaminaa shanan ammas deebitee jechuu ka imaanaa jahan 11 gootee isaan wajji 12 wayi jettaare baddaa gammoojjii wanni walirra lakkaasi baddaa fi gammoojjii maal gootaa walirra lakkaafti namaa fi jinnii fi horii fi maarijo hin maraanne duuba hin maraanne jiru isuma tanaatu bar 11 dhufa waan san kajee bar kawarjaajjii bar gaaf tokko Waan sani hawaarijoota fadisitti argamuutu ijoolleen waan beektuu waan taate waan san jette duuba. Amma akka nama waa beeku hasan lakkaa'u jira bar. Gudiin rabbii riba dhufte. Haa ugguu san maaliif shan ja'a dirree sun nama balleessee jechuudha. Lakkoofsa walirraa dammaruu maaliif dhabe? Lakkoofsi akkanaa ammas walirratti ni dammarama. Baddaa gammoojjiin akka sani duuba dubbii kana akeekkatuu qabda bifa kanaan deemuu qabna jechuudha. Fixxe khuxbaa firra. Akka akkuma namaa tokkotti ufta gana akka namaa tokko.